malee akkas jechuu koomiti. Dhaggeeffatu siyaasa ittiin beektan haasa'u malee. Wanni isin amma haasa'aa kuni duutis amma feesbuukaaf tiktookii irra baay'atu lafarra hin baay'atu. Dhuguma rabbii dubbanna. Isinii galee. Oromiyaan nagaa miti asiin halkan gadi baatanii galuu hin dandeessanu asiin baatanii galuu hin dandeessanu. Asiin baanee arsii keessa baanee sirkaa dhannee riskii keenya waan rabbi nu nyaachisa fudhannee deebinee manatti galaa jira. Nagaa rabbiitiin alhamdulillah. Feesbuuk irra garuu Naawu qoyka gaafii akka gaafiif deebiitti waan nu kaasaa jirta waan ta'eef akka ifa gootu biyya keessa jirta mootii kiyya obsi waa gaarii nu kaaftee waan ta'eef hawaasi gaafachuu barbaade. Nutu sobaa jira jechuudha warra miidiyaa hawaasaa sobaa jira malee biyyi nagaa qabdi jechuudha akkana taana. Sobuu bira dabarsitanii inshaallah yoo persentaa tokko dhugaa ta'e persentaan 99 tiriiriin naffaa maala feesbuuka kanarraa. Biyyi nagaa qabdi jechuudha. Nagaan qabdu sana akkamitti gadi baanee ol galaarra. Nagaa qabdu taanaan akkamitti gadi baanee ol galaa jirra. Tarii wanni tokko jira. Bakka ta'etti rakkoon nageenya jira. Haa ta'u garuu akkaataan isin itti dubbattan immoo akkuma guutummaan guutuutti biyyi Itoophiyaa jedhamtu nagaan qabnetti dubbattu yeroo baay'ee. Kun sobaa immoo sirrii. Maali akkam haati kee nagaa miti abbaan kee nagaa miti mana hidhaa jiru. Natti himee kan kee. Mana isaanii jiru. Faakkaa. Biyyattiin Itoophiyaa akka kanatti miidhamtee balaa rabbi itti bu'ee qiyaamaan samaayii gaditti caccabsu soba kun. Bakka nagaan qabne nagaan qabu jedhaa dubbadhaa. Isa nagaa qabu nagaa qaba jedhaa dubbadhaa sirrii. Soba dhiisaa. Naawu Jawaaris akkana taanaan nu sobe kaa fakkeenyaa fi mootummaan kan jiru biyyattii waan jedhaa nu sobe. Isa sana sobee dhiisee waan nana kun qabu nama siyaasaati. Nama siyaasaatiin hin sobe si. Jechuun biyyi nagaa qabdi kaa. Tanaan sitti nagaa qabdi kan nu sobe. Waara harkaa qabsoon gaafattu ati tokkee gaafii sakkanaa tokkee inni naawwiin gaafii sakkanaa. Dhugaa biyya keessa jiru sitti maara maanuun tuksiisine. Obsaasin dhugaa biyya keessa nama naawwiin beektanu biyya keessa anillee amma naawwiin beeku kiyyaan illee amma naawwiin beeku Abduu Seen illee amma naawwiin beeku maaliif keessattuu namoonni Oromiyaa keessa socho'aa jiru. Dubbii kiyyaan isinii fitaan dhaggeeffadhu. Afaan keessa qabbadhaan na jala. Wanni isinii himu tokko yoo jiraate xurummaa namaan ta'ina. Wallaahi kan mootummaas haa ta'u kan qaama mormuus haa ta'u kan isa bosonaas haa ta'u xurumbaa namaan ta'ina. Qeerroo Mooses jettanuu qeerroon of bareera bibi. Qeerroon yeroo kanatti biizinesa bichaadha bakka. Hojjechuu jijjiiramu. Lola karaa cufaa. Qoy dhagaa eessaa finne karaa hamma kana bal'ate isbaaltii hamma kana abiyyi bal'isee asii miti inshaallah makiinaan meeqa wal bira darbaa eessaa finne gumna. Eessaa finne duuchina. Dhagaa isa kamtu immoo guura meeqa karaa bal'aa kana duucha. Kanaaf uummata irratti uummanni mootummaa irratti ka'u hin jiru jechuudha. Mootummaa waliin jira jechuudha uummanni. Mootummaa dhiitii namni milishaatti ka'u hin jiru. Ana amma mootummaa kee milishaa akka kiyyatti. Dhiigalee. Wama fedhe yoo dubbattan wallaahi hin jiru. Dhiisaa. Garuu akkaataa nageenya ila lubbuu namaa irratti hin qalladina. Namni du'aa jiru kun sababa siyaasa uummata kanaatiin sababa warroota siyaasaa kanaan qaama mootummaa isa mormuu fi qaama mootummaa gidduu jiru hawaasni nagaan dhumaa jira. Nuti immoo kana keessatti jululuu jechuu otoo hin taane akkaataa hawaasni kun nagaa ta'u akkaataa biyyi kun nagaa ta'u yoo hanga dandeenyu yoo deeggarre gaarii dheedhee nama naa warri akka sangaatti wal lolu kun akka nagaa ta'u. Naawu afaanumatti si baadhiifama nu godhi. Kan rakkoo uummata irratti fidaa jiru kan ajjechaa fidaa jiru Oromoon dhabee rakkatee gaaffiin isaa deebii dhabee osoo hin taane akka dhimma aangootii bololan wayii fakkeessite akkasumatti yaadni kee moo akkamii jechuun Oromoon waan dhabe hin qabu kan inni dhabe wal dhabanii dhimma jiraatii uummata jiraraa jirudha. Natti fakkaata inni paartii mormus inni amma aangoo bolola aangoo bakka jettu sirreeffatu bolola aangootiif hin jenne. Kan Oromoon miidhamaa jiru kan Oromoon dhabe hagammaatti akka argaa jirrutti akka keessa jiraata argaa jirrutti illee kan Oromoon miidhamaa jiru qaama siyaasaatu Oromoo miidhaa jira. Siyaasa lamaan jira sadaan jira gidduu jirutu uummata Oromoo uummata nagaa miidhaa jira. Kan Oromoon dhabe illee nagummaa tokkummaa dhabe malee wanni ni dhabe tokko illee hin jiru. Nuti immoo amma dandeenyuuni biyyi keenya nagaa miti ebeloo du'ee ebeloo akkasii sanarra abbaa biyyaa ol galchi. Carraan aken bilisin ba'ani baay'ee as ture kalas.
Kanaafi isin amma dandeessanitti yoo dandeessanii jawaariin. Ishi ila naawigaa biyya keessa irtaa dhaamsa wayii wanti nuti dhaami jennee leesi gaafannu akkana biyya keessa jiru. Warri biyya mootummaa harkan jirtu biyyi hin bilisoomne rakkoon fakkeenyaa fi yoo nuti kana goone malee bilisoomuu hin danda'u hidhannoo malee Oromoon bilisoomuu hin danda'u mormuu malee Oromoon bilisoomuu hin danda'u Oromoon ammallee gabrummaa keessa jira mootummaan uummata ajjeesaa jira mootummaatu hidhaa jira mootummaa qofata ajjeesaa jira wanta hundayyuu mootummaan raawwataa jira warra jedhan sana maal jetta reeka keetti waan hunda mootummaa godhaa jira warra jedhan. Ana akka kiyyatti inni jedhu sunis akka tarii inni barnootaan illee nu caaluu danda'a siyaasaan illee waan hundaanuu nu caalee akka xiinxaletti jechuu danda'a. Ana akka wallaalaa tokkotti akka naawwiitti ammoo biyya kana keessa inni mormaa jirus kunis qaama hidhatee socho'uu qaba. Akkuma kan mootummaatti inni mormaa jiru kunillee waan baay'ee qaba. Siyaasa keessatti lachanuu karaa itti wal injifatu gochuu malee hawaasni kun hin miidhamaraa namni jedhee yaadaaru hin jiru. Karaa mootummaatiinis gara mormaatiinis. Xiyyaalaara afaan damma dibatee hundumtuuyyuu jechaan. Inni mootummaa silaa mootummaadha. Inni mormaa jiru immoo siyaasni kiyya kun garamiin bishaan naafaa ce'uu malee uummanni kun hin miidhamaara wanni jedhamu soba dhibbaan dhibbatti. Ammoo qaama mootummaa qofatu immoo uummata miidhaara wanni jedhamus kunutuu sirrate gaarii. Akkamitti amma danda'ame nutis silaa waan tiktookii feesbuukii waan fidu silaa yuun qabu haa ta'u garuu amma dandeenyutti biyya biraa hin qabnu wallaahi suma dhugumaa isin hin jedhu biyya biraa hin qabnu biyyi nuti qabnu tokkittiidhuma kana akka fedhe biyya fedhe jiraadha biyya fedhe jiraadha. Naawi waa tokko si gaafadhuun. Na gaafadhu. Akka amma jette kanatti ati biyya keessa jirta biyyi nagaadha nagaan arsiis eessas deemteetuma siyaasatti utuu hin seeniin nagadattee jiraachuu jirta. Yeroo wayyaanee kuffifamuudhaaf qabsaamu qeerroon akkasitti qabsaa'u sana namoonni siyaasa dhiisanii nagaadhaan hojjetanii gabbahanii galanuu akkuma sana nagaan jiraataa turan. Amma warri ati jedhaa jirtu kun Oromoon bilisoomeetumayyuu lakkii hin bilisoomne jedheetiyyuu gabbahee dhumaara jettee yaaddaati. Maaliif du'aa jira amma maalitti qabsaa'uu jira maal rakkate? Rakkoon qabu Oromoon akkuma kanaan iyyuu mootummaan Naawi sii kana dhiisi naawi sii kanaati. Maal abdusse qabsoon feesbuukiidhaaf tiktookii gaaffii biliisan abbaa gadiitirraa gaaffii qaba khalaas tara deebisii. Amma zinifan xumura amma zinii xumuree miyuutiin isinii qabata. Ani kanan isiniin jedhu yoo jiraate abdusse kiyya. Isini anis akkuma keessanii biyya namaan ture. Isa bara wayyaaneesi biyyuma hin jiraan wallaahi suma dhuguma. Ergasiin biyyaa bahee akkuma keessanii biyya namaa taa'es waa laalaan ture. Ilaa isin warra siyaasaati. Angaruu amma bakka siyaasa keessa dhaabadhee miti kan isinii naasaa jiru. Bakka namummaa dhaabadhee waan an argaa jiru duraayi. Sigalee siyaasa keessa hin jiru. Siyaasni nu fayyadu waan ta'eef. Garuu haa ta'u malee uummanni Oromoo bilisoomee lakki quufee gadi bahee lolaaraan miti bakki nu jiru. Sigalee wanti haaraan isaa gadi dhufeemu tokko immoo wanti miidhaan haga tiktookii feesbuukaa irra jiru kun lafarra hin jiru. Miidhaan akkuma jirutti ta'e duutii akkuma jirutti ta'e sigalee dubbiin inni feesbuukaa irraa dubbatamu kun akka sana miti. Isinis immoo qulqulleeffadhaa dubbadhaa yeroo dubbattamu qulqulleeffadhaa waawwee. Amma bakka namni du'eeyyuu bakka isaayyuu beekamaan dubbachuu malee. Kanaafuu wanta dhugaarra dhaabannee haa dubbannu. Amma yeroo dubbatamu tiktookii kanarratti kan yeroo baay'ee na jibbisiisu feesbuukaa irratti illee akka waan Itoophiyaan guutuun nagaan taanetti. Maal jechuudha kun? Akka waan Itoophiyaan kun guutuun immoo mootummaa harka hin jirreeti. Biyyi mootummaa harka hin jirre halkan tokko bulti jiran. Maaliif kun? Maaliif namni nagaan burjaajeffamu? Eeshi uummata akka sangaa walitti gaafa kaa'e eeshi amma nuti namoonni kowaasii deeggaranu takkaa meedaa galanii taphatanii hin beekan. Jawaarinis yoo ta'e Abiyyis yoo ta'e Jaalmarroos yoo ta'e hojii irra jiran bakka biizinees irra jiran jarri hojii hojjechaa jiru. Isinoo akka warra kowaasii Arseenaalii deeggaru argitanii meedaa galee namni taphatee beeku jira taa'ee harka rukutuu malee. Isin akkasii jechuudha. Jarri sun garamiin siyaasni keenya daangaa ce'uuf irratti hojjetaa jiru. Isin ammoo waanuma namni isinitti hime san tarii Jawaariin deeggarta yoo ta'e waanuma Jawaar jedhe dhugaadha akka waan Rabbiin samaayidha jedhe
abiyyi jedhe yoo ta'e akka waan rabbiin samaayii sanaa gadi sitti ergeetti fudhattee maa hawaasa burjaajessitu. Yoo jaanimarroon jedhellee bakka ilma namaati hojiirra jiran biizineesarra jiran isinis dalagataa. Naawi akka ilaalcha keetiitti ayyaala keessiifan kabaja sirriidha. Namni siyaasa keessa hin jirre nagaan mootummaadhaaf ajajamee waan mootummaan jedhe nagaan jiraachuu danda'a. Dhuguma nagaadha warra sanaaf. Garuu warri gaafii mirgaa gaafataa jiranu gaafii gaafatamuu qabu. Waa hundarratti gibira irratti rakkoon jara geenyaan maaliif jedhanii gaafachuudhaaf jedhanu rakkoo keessa jirra. Manni nurraa diigamaa jira. Baadiyyaa keessatti gibiranii abbootiin keenya haadholiin keenya dararamaa jira. Yoo mootummaa waa gaafanne mootummaan abbaa irree kun deebiin nu deebisu dhiitichoodha malee gaafii keenya nuun deebisu jedhee barsiisonni damoozni keenya seeraan nu kaffalamaan jiru jedhe keessaan akkasitti barreeffachuu jiru otuu jiru. Ammas ati sirrii jirta akka keetti maaliif siyaasni nan laallatu annagaan inni gadadhee hojjedhee jiraataa ra'e. Garuu uummanni rakkoo isaa himataa jiru kun mootummaan deebii sirrii kennaafii jira. Uummanni rakkoo isaa himatu abdusee dhaggeeffadhu tokkoffaa gabaasee Itoophiyaa keessatti akkamii waan meeqa rakkoo meeqa himataa jira uummanni. Anamma waa'ee ila gabaabseetuma waa wayisiifa himu abdusee. Adi anamma biyya keessa jira. Maatiin kiyyas baadiyyaa jiru waa'ee gibiraa waa'ee mana diigaa naan isa jedhamu an deeggaraa mootummaa sun garuu haqiiqa rabbii jiru dubbadha. Tole gibira nutti ol ka'ee jedhaa jiru. Gibira ol ka'uu malee hoolaa tokko birrii meeqa akka gurguratanu himaa jiru. Himanii beeku. Namni gatiin barreen gaddaarra hoolaan tokko barana bitaa jirtu namni dhufee hime jira. Gibirri ol ka'uu malee meeqatti gurgurataa jira meeqa gabbaati ilaal. Hamma argatte irraa hamma wanni argatu sun dabalerraa dabaltee gabbaruun dirqama. Hin gabbaru jechuun immoo hin jiru. Jalaa waa'ee mana diigaa maaliif akka diigamaa jiru immoo isin hunduyyuu beektan tarii bal'inaa wanta kana irratti otuu haasofne waan ifa walii gochuu dandeenyu yoo beekaa wal mormuu ta'e malee. Hadhaa anis namuma waa wayii mana deemee mootummaa gabbaree gibira isaa gabbaree bulaa jiru. Garuu barriin gaddaa meeqatti gurgurachaan meeqa gabbare. Baran ammoo meeqatti gurgurachaan meeqa gabbare. Jennee yoo laalle kuni siyaasuma uummanni illee yeroo tuttuqaa argate hin kakkaasi jalaala. Waanuma kana malee wanni kana hunda miidhaan baay'ee jira natti fakkaatu tarii yoo isin jiraate warri siyaasa beektanu xiinxalaa galatooma. Ayyee carraan keenyatti fakkaatee dhifama abbaa giddii yoo jiraatte ani gaafii sirraa qaba gaafii kee kana deemtu abdii qabda yoo dhageetti boo'iti banadhu. Haasaa reefii keessatti viidiyoonii Jawaar maxxansee ka ji'a jaha duraatii jette. Fakkeenyaaf hoggaa 5 kana mootummaa Oromootii mootummaa kennaa biyya bulchaa jennee yaadaa jirra. Mootummaan Oromoo ji'a jahaa miti osoo hoggaa lamallee ta'e ajjecha akkasii san ajjeesuun yani eeyyamamaadha takka gaafin takka calqaba. Talammata ammoo bara wayyaanee wanni namni 5,000 dhumee fi lafatti ka'ee namni dhiiga namaa dhangalaasu hin jiru. Nama obboleessa dhabe jira. Fakkeenyaaf nama dhabe qaba bara wayyaanee keessa namni akkasitti dhume suni mootummaa kan ofirra waan keenya nu ceessa jedhee waan itti dhufee fi haagaa fi Oromoo deebisuuf fakkeenyaaf al tokko nambaa silkii sakaanii nagalchitan shi kana wanni Oromoon qabsaa'aa turteef በዛ ላይ ሚዛን የሚያነሳ ሰው አስገባ በእናትህ afaan Oromoo akka afaan federaalaa ta'u fakkeenyaaf gaafii Finfinneetiif qabsaa'aa turan uummanni Oromoo abbaa qe'ee ofii irratti abbaa of dandahee Oromoon of bulchuudha nagahaan bahee galuudha. Kana gaafiin kun hundi deebi'ee jira. Abbaa giddii si gaafataa jira. Deebi'ee immoo jechuudha. Waa'ee nama mucaanii du'eetiin Jawaar maxxansee shawaa ta'ee asii ta'ee ilma Oromooti. Nudda kenna Oromoon tokko dhiiga tokko waan ta'eef gara hundattuu immoo nafsee namaa irratti illee hin qoosina. Kana durallee dubbadhee jira fakkeenyaaf ka ibiddaan gubamee fi ka akkasitti qawwee matatti tokko sun garagara ka ibiddaan gubamee jedhamu sun wallahi suuraa isaa isin maxxansuu danda'a viidiyoo nu walii lama jechuudha. Ka gubame sun reeffi isallee hin baane suuraa mucaa sanillee boostii hin taane jechuudha. Dubbii sunillee kaasii keessatti gubatillee haqa jirtu. Waan abbaa giddii gaafatte irratti waa'ee ajjeechaa sana irratti na laallata waan ta'eef deebisii kenna. Ammallee waan isin nu banne tokkotu jira. Abbaa giddii ilaallatu sun. Abbaan giddii sana irratti waan dhugaa dubbate yoo dhugaa dubbanne.
innati jedhaa jirtuu fi inni nu irraa dubbanne gargari. Namni duun shawaatti isa duu, wallaggatti isa duu, namni duun duudha. Duuti sukkanneessaan, ajjechaan sukkanneessaan, ajjechaan sukkanneessaan sii waliin fudhanne. Viidiyoon nuti qabannee deemne sun irraa dubbanne sun dogoggora bakkisaa. Dhugaana waa tokko. Kabiraatu jira sonillee dhugaadha garuu ni jirti. Wayi kasitti mee fixaa sabarika. Viidiyoo wanti nuti irraa dubbanne ragaa nu dhabsiisa, dhiiga nama sanaa balleessa. Sababni isaa bakka wal jijjiirame waan ta'eef, bakki sirrii miti waan ta'eef. Namni du'aa jira sati jette sanaan ala nama 100,000 du'e beekamaadha kun du'aadha namni maxxanfamaa jiras sirriidha sun. Garuu inni suni akkati jette sana miti, akka nuti jenne miti. Dhugaa nama sanaa balleessu waan ta'uufi akkasitti dubbanne malee ati kallattuma waa'ee jechaa sana dogoggorri warra nutti hime Ramzaa fi Afarsoo bira jira jechuudha. Dogoggorri guddaa Ramzaa fi Afarsoo fidanii ammoo mucaa tokko jechuudha. Mucaa tokko Afarsoodhuma galchee naan galchee nama sana jarri kun sadanii sarara diimaa nutti darban nu sobuu dhiisanii sarara diimaa nutti darban. Dhiiga nama sanaatti illee sarara diimaa darbanii jechuudha jarri sun. Warra sana sanaa dhiibnee Afarsoo illee akka hubannee fi maalirraa akka dubbate kaaseera. Ammas Ramzaa eenyu jechuudha. Jarri kun jara dogoggore jara sarara diimaa nutti darbee sobanii harreen lafa harkifamee edda jarri fuudhan hin beeku harreen lafa harkifamee hin fannifamee nuun jedhan guyyaa jimaataa du'e warra nuun jedhan warri nu irraa dubbanne sana abbaan giddii waa'ee sanaa dubbate tarii sana jedhee isati jedhaa jirtu kana miti innati jedhaa jirtu kun dhuguma tarii arsii keessatti ta'uu danda'a sirriidha sun. Ani xumuranne. Kanaa waa'ee jechaa sana abbaan giddii hin dogoggore namni nu dogoggorse Afarsoo fi Ramzaan. Bakka jijjiiran ammallee dubbii laal gaaffii hangaafa dhiiftee faallatti fudhataa jirtaa bara. Waa'ee jechaa dhagaye. Waa'ee jechaa nuti dogoggore malee abbaa giddiis miti. Waa'ee nama gaafatte abbaa giddii garuu gaafadha. Kiyyaa argaan jiru garuu ijoollee kiyyaan na deebisee dhee ture. Laal afaanitti mana kee kana mootuu bilisa godhee akka guyyaadha filmata. Waa'ee jechaa sun naaf galee jira bara. Bakka fedheeyyuu haa ta'u maaliif maxxanfameetu iyyuu akkas dubbataa jira. Eeyyamammaa miti. Yani mootummaa Oromoo yoo ta'e eeyyamammaadha. Ji'a ta'e waggaa ta'e ajjeesuuf sirriidha. Sirrii akka hin taanetti abbaan giddii haa fudhatu. Inni biraan mootu. Miti laa dhagaye waa seemansi. Waa wanni galee.